mataa keessan jalan qabatina araba jala. Okay? Tole. Tole qashtiiwwan ko. Ani wanti sinin jedhu dhugaa. Shamarran keenya ganda arabaatti maa maraattee, shamarran keenya maa dhukkubsattee, shamarran keenya maal taate? Jaalattee maraattee, jaalattee dhabde faaminaan mina jettu miti. Kan nuti maraanne eenyutu maraatame? Kan nuti maraanne eenyutu maraata? Sababni nuti maraannu beektu sa'aatii 24 boqonnaa dhabuurra waggaa lama guutuu ji'a 26 yookiin ji'a 24 guutuu boqonnaa dhabuun halkanii guyyaa nama maraachuu obboloota ko. Jaalannee maraannu bar jaalala bichaa kan miti kan nu maraachuu yookiin sababa saamamnuu fi bichaa yookiin jaalatamnee jaalannee yookiin jaalatamnee dhabnuuf miti kan maraannu jechuudha. Hojiin nu maraachaa sa'aatii 24 nu hojjechiisu laala amma waan ta'e beektu galgala kana jechuudha. Kana dhiqee kana ture jechuudha. Dhiqeen itti kenne jechuudha. Kana dhiqee itti kenne jechuudha. Isa sin argitan kana sin. Kana akkuma sin argitan laala. Laala waan keessa jiru tu agartanii. Waan keessa jiru laala akkana godhaniiti fidanii dhufan jechuudha. Amma immoo sa'aatii sokkeera, sa'aatiin halkaniidha, sa'aatiin yeroo ribaati ka'iitti dhiqii jedhaan. An amma rafuudhaaf beekawee uffata geeddaradhee ture jechuudha. Ka'ii dhiqii jedhaan. Yoon kana dhindhe mindaa kun argadhu jechuudha. Amma sa'aatii guyyaa sa'aatii 24 jechaa oolee amma garuu sa'aatii boqonnaa ka'ii kana dhiqii jedhaan. Mee akka maataa nu duuba akkanatti jirra. Hiriira nagaa nuu ba'a, shamarran gadda arabaati hiriira nagaa ba'a. Warri jaalattamoo karaa qajeelaa ta'een jaaladha, jaalala sirrii jaaladha. Shamarran waa karaa hunda hin gubiina, ekoonomiin hin gubaa, jaarsi hin gubaa, hojjechiiftuun hojjechiisaan hin gubaa, hollaan hin gubaa. Wanti hin gubne hin jiru shamarran. Shamarran maatiriikii 00, ogummaan 00, yoo heerumte torbee lama. Jireenya miti kun obbolootaan ko hiriira nagaa nuu ba'aa siniin jenna. Bakka jirtan kallattii arfaniinu warra afaan kana dhageessan jechuudha. Hiriira nuu ba'aa dhumnee jirra. Sagalee nuu ta'aa siniin jenna, sagalee nuu ta'aa. Falmattoota mirga shamarranii nuu ta'ame kanaan cala singaa siyaasarraa gadi bu'aati. Nuyiif hojjedhaa. Nu obbolooyyan keessan rakkachaa jirra. Haadhotiin keessan rakkachaa jirti. Jaartiin keessan ganda arabaa rakkachaa jirti. Hojiitti ulfaate jechuudha. Amma mee laala namni biyyi rafee jira jechuudha. Nama kana dhiqaa jechuudha. Kanaaf amma isaan kan sirrii dhaabbatee jechuudha. Kana dhiqaa jechuudha. Guyyaatti si'a meeqa dhiqaa? Guyyaatti si'a lama. Guyyaatti si'a sadii. Malu ibde. Mee akkuma araboonni haadha maraa isaanii taa'anii kunuunsanii laatanii fi edan gannatii galuudhaaf taa'anii. Mee warri dhiira Itoophiyaa nu kunuunsaa maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba maal nuyi tokkuma jalas gubbaachis tokkuma garaagarummaa hin qabnu. Jaartii fuutanii ganda arabaatti ergatina. Jaartii keessa naramni salphisiin warri shamarranii gaafa araboonni keessa ishee miti inni salphisi. Sababii maaliif kan isa kunuunfate kan isa abii bijecha si salphisa.
salphisaatis. Keenya yeroo hunda jechuudha mataa keessatti araba jalan qabatina mirga qabdaa mirga kee falmadhu dirqama kee fi mirga kee beeki waa xiqqoo haramni sababa sirratti barbaadee kaameraa xixiqqoo waa xixiqqoo kutaa kee keessa iddoo hojjetu keessa sababa sitti barbaadee ati akkas gootettee gaafa sinaasistu innayin duraan dursi immoo ofitti amanamummaa qabaadhu maalirratti akka eegamaa jirtu eessatti akka hordofamaa jirtu bari yeroo kutaa kee keessaa waan hunda gootu of eeggannoo godhu iddoo sanatti of eeggannoo godhu kutaa hirribaa keessa waan baay'ee awwaalamee jira ati dhiira boba'aa dhiira faayidaa hin qabne dhiira Itoophiyaa kana hojii hojjanne jasbaa faana otaatichaat gootu simmeetii arabni sammuu madoosha arabni googilii xalafuu barte viidiyoo kee guurtee googilii tolu baastee gurguratti isaanis akkuma keenya birrii jaallatu birriin qaban bar ji'aa fidu waan ta'eef karaa salphaamuu argate nagadachuu barbaadu kaameraa xixiqqoo fayyadamuun of eeggannoo godhi maal rakkoo qaba maabiraatii dhaabsitee maggarajaa mataa keessa tolfattee yoo shaaworii galte maggarajaa jalaa dhiiftee kutaa jarrisii qopheessanii kutaa shaaworii jalaa dhiiftee kan kee qopheeffattee yoo shaaworii galte maal rakkoo qaba kaayoo eegufatti uffatamee kaayoo kun galmaan gaadheessa mataa jala qabadhee reewwama kaayoo kee galmaan hin geessu mirga kee falmachaa mirga kee kabachiifachaa maalummaa kee barsiisuu qabda yoo ati anaa cunqursitu ana akkasumatti na fixadhatte borummoo obboleetti kee yookiin obboleessa kee yookiin ollaa kee dhufee tireebama mana fi tireebamtee baatetti gachisiisuu qabda araba jiilchuu qabda kaaraatee irratti barachuu qabdadha jetteeni jechuudha wallaahi ul'aazim kino otoo namni jechuudha hojii ganda arabaati maraate anatu maraata jechuudha anatu sila qullaa baafatee deema jechuudha dhugaan sila jedha silaanatu qullaa baafatee deema kun kan sa'aatii boodaati kan ganamaa kan kana caalu ture jechuudha otoo namni qullaa deeme anatu qullaa deema jechuudha kana bichaa miti hojiin kiyyallee haa ta'uyyuu malee jechuudha kun lakkoofsatti hin dabalani jechuudha kana dhiibutti hin boo'u jechuudha kanaaf shamarran keenya baay'ee keessan hojii miti kan sin maraachee jaalalatu sin maraachisin jechuu barbaadetanii